بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب Qeebalamu Rabbiin nu haa godhu, warra soomanni isaa irraa qeebalame, diliinsaa sababaa Ramadaanaa kanaan araaramamteef Rabbiin nu haa godhu. Warra baranaa kabara hedduutiin isiniin je'a, maqaa kiyyaa fi akkasuma maqaa TV Islaamaatiin illee. Duuba obboleeyyan Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa umriidhaan nu jiraachisee, fayyaadhaan Rabbiin baatii Ramadaanaa tana nuu fide. Duuba Nabiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa sahiha keeysatti, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa tana isa fidee, sababaa Ramadaanaa kanaan Ramadaana kana irraa fayyadamee, Rabbiin dilii isaa hin araaraminiif, Rabbiin ibidda keeysa haa naqu je'e du'aa'ii godhee, Jibriil Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam aamiin jalaa je'e, du'aa'iin san ni qeebalamti jechu. Warra Ramadaana irraa kasaaree miti, warra Ramadaana irraa milkaahu nu haa godhu insha Allah. Darsii teenya ta guyyaa arraa kanaan, ta guyyaa arraan tanaa tana keessatti, fadaa'ila shahrii baatii Ramadaanaa tana, ammallee wa khasaa'isu shahri Ramadaan, baatii Ramadaanaan tun baatii biraatiin maaliin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qopheesse, baatii birarraa maaliin isii adda godhe kaju'u waliin laalla. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma guyyaa ifii uume kana keessa guyyaa irra maraxamaa godhe, akkasuma sa'aa uume tana keessa sa'aa irra kabajamtuu, irra jaalatamtuu, irra du'aa'iin namaa irraa qeebalamtuu godhe. Guyyaa uume kana keessatti guyyaa sadarkaa qabu ka du'aa'iin yoo guyyaa san keessatti kadhatte irraa milkooytu guyyaa godhe. Akkasuma halkanillee halkan caalaa keessaa halkan takka godhe. Duuba baatillee akkasumatti baatii kabajamtuu keessaa godhee jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Toobaa keessa maal jedha? إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. دوبا ربين guyyaa uumu, guyyaa addunyaa tana uumu, gaafuma san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baatii tanallee 12 godhee uume. Sanirraa baatii afur baatii kabajaati isii godhe. Duuba baatiin afran baatii Dhulqidaa, Dhulhijjaa fi Muharram, akkasuma Rajab, baatii afran tana jaan. Duuba Ramadaana hoo? Baatii Ramadaanaa tana baatii afran tana keessaa baatii kophaa godhe. Duuba isii waan biraatiin adda isii godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanni isii baatii tana adda godheen, baatii Ramadaanaa tana Ramadaana soomana isii keeysatti dirqama godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dirqama isii keeysatti Rabbiin godhe. Rabbiin arkaana Islaamaa shananirraa isa afraffaa Islaamummaan namaa guutamtuun yoo isa hin goone ka Islaamummaan namaa hin guutamneen, utubaa shanan ka Islaamummaan isirratti dhaabbattu jechuu. Isii san keessaa tokko yoo balleeysite, manni san, manni yoo utubaa waan irra dhaabdu san, utubaa san irratti utubaan tokko jalaa diigame, manni san dhaabbachuu hin danda'u jechuu. Islaamummaanis arkaana shanan san irratti dhaabbatte. Sanirraa takka maali? Siyaama jechuu. Hadiisa Abdallah ibn Umar radiyallahu anhu maal je'e? بني الإسلام على خمس. Islaamummaan tun waa shan irra jaaramte. Sanirraa شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. Arkaana Islaamummaarraa inni afraffaa Ramadaana, soomana kana jechuu, ka Rabbiin baatii tana keessa dirqama godhe. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa tana isii keessa Qur'aana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana keessa buuse. Akkasuma baatii tana keessa soomana dirqama godhe. Rabbiin Qur'aana keessatti maal jaa? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Baatii tana keessa Qur'aana Rabbiin buuse jechuu. Loohil Mahfuuz irraa samii duniyatti baatii Ramadaanaa keessa buuse. Rabbiin kasaa'isni isii, wanni baatii biraatiin adda isii godhu. Ta duraa Rabbiin Qur'aana isii keessa buuse, ta lamadaa akkasuma ammallee Islaamummaan namaa arkaana shananirraa inni afraffaa isiidha jechuu, tana ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii adda godheen. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana keessa jechu ta Qur'aana buuse. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aan. Baatii tana keessa Rabbiin Loohil Mahfuuz irraa samii duniya gad buusee achi irraa haga haajaa haajaatiin Rabbiin amata 23tti Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam irratti gad buusee fixee jan. Ammallee baatii tana wanni baatii biraatiin adda isii godhu isiin sadaffaadha, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halkan takka isii keessa kaaye. Halkan san yoo isii keessatti ati kheyrii ka carraaqqattu taate, Rabbiin si waffaqe, ibaadaa ati baatii 1000 daleydu takkaahuu amata 83 halkan saniitu caala jan. Ka Rabbiin innaa anzalnaahu fii leylatil qadri wamaa adraaka maa leylatul qadri leylatul qadri khayrun min alfi shahr. Kheyriin ati halkan takkittii san dalagattu baatii 1000, baatii 1000 ta hoggaa biraa daleydu umrii tee ta hin dalaganne, yoo Rabbiin si jiraachise guyyaa dhalatterraa amata 83 waan ati carraaqatturra waan halkan takkittii san ati carraaqattuutu irra caalaa jan. Ammallee halkanuma san keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatuma Ramadaanaa san keessa Rabbiin maal jee? Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundhiriin. Halkan barakaa qabduutu baatii Ramadaanaa tana keessa jira jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Halkan san keessatti Qur'aana buufne jee, halkan barakaa heddummeeyfamaa ta'e. Halkan san barakaatu jira jechuu, halkan san baatii Ramadaanaa keessa jira. Rabbiin baatii Ramadaanaa tanaani keessaa kopxeeyse jaan. Duuba isiin afraffaadha. Isiin afraffaa wani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana baatii birarraa adda isii godhe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana isii, nama isii soomane, akkasuma nama isii keeysatti halkan dhaabbate, ka ammallee Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa amane, ka ammallee Rabbirraahiin galata arkadha, soomanuu kiyya kana Rabbirraahiin galata arkadha je'ee ka soomane, duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababan limaghfirati dhunuubihi, sababaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa ittiin isaaf araaramu Rabbiin isaaf godha. Daliilli sanii hadiitha Bukhaarii fi Muslim gabaasan, hadiitha Abii Hureyraa radiyallahu anhu, maal je'e Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam? Man saama Ramadaana, namni baatii Ramadaan tana soomane, iimaanan, haala inni Rabbitti amanaa teheen, Rabbitti amanee, wahtisaaban, akkasuma lafaa ka'ee usee Rabbitti amanee soomanuu bichaa miti, wahtisaaban, Rabbi irratti hisaabbatee, Rabbi irratti hisaabbatee, Rabbiitu galata naa galcha je'ee ka Rabbitti hisaabbate, wanni inni an soomanuuf Rabbiifi je'ee ka soomane, galata isii Rabbirraa kajeelaa ka soomane, ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih, dilii isaa ta dabarte Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf araarama. Osoo Rabbitti, sharxiin duraa Rabbitti amanuudha, san booda ati galata Rabbirraahin arkadha jettee wanni soomantuuf Rabbiif jecha jechuu. Nabiin maal je'e? Rabbiin maal je'a je'e? As-sawmu lii wa ana ajzii bih. Soomanni anaafi anaatu galata gilchaa gabricha kiyyaaf. Maalif jennaan, kullu amalu ibnu aadam lahu. Dalagaan ilma aadam cuftinuu isaafi, soomana malee. Soomanni maalif jennaan, si qofa ka if beeku soomanuu kee. Siifi Rabbi qofaa if beeka. Amala biraa, dalagaa biraa, eega islaamummaa shahadaa qabattee, salaata akka ati salaattu namni si arka, ammallee zakaata akka ati kannattu namni si arka, hajjii akka ati gootu namni si arka. Ammoo soomana yoo ati soomantee deemtee nyaattee, nyaata nyaattee ol deebitee ani soomana yoo jettellee namni si beekuu dande'u hin jiru jechuu, Rabbii tokkicha malee. Rabbiin maal jee? Man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi. Namni gartee Ramadaana soomanee Rabbitti amane, akkasuma galata isaa Rabbirra lakkaawwate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa ta dabarte cufaahu Rabbiin isaaf araarama. Duuba isiin shanaffaadha. Khasaa'isu baatii gartee tana waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii baatii birarraa kophxii godheen, inna Allaaha azza wa jalla, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana keessatti hulaa jannataa hunda bane, hulaa saddeettan. Akkasuma ammallee hulaa jahannam torbanuu Rabbiin ni cufe jechuu. Akkasuma isii tana keessatti sheyxaana takkallee, sheyxaana jajjabaa isaa hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ka ibaadarraa booda si aansu, ka ibaadaa sitti hin dhiifne, ka sii fi nama wal lolchiisu, Rabbiin ni hidhe isaa. Duuba ragaan sanii hadiisa ammallee Bukhaarii fi Muslim baasan, hadiisa Abii Hureyraa radiyallahu anhu. Maal je'e? Idaa jaa'a Ramadaan, hoggaa baatiin Ramadaan tun seente, futtihat abwaabul janna, hulaan jannataa hundinuu ni banamti jee. Ammallee hoo, waghulliqat abwaabun naar, hulaan ibiddaa hundi ni cufamti, wasuffidati shayaaxiin, ammallee shayxaanni hundi ni hidhama, shayxaanni hundinuu ni hidhama. Ragaan kanaa maali jennaan, namni baatii tana keessatti ibaadaan isaaf laafuu, namni duraan salaata maghribaa masgiida fidachuu hin dandeenye dhufeeti sa'aa takka daqiiqaa 40 Qur'aana juuza takkaan juuza lamaan dhufee imaama duuba dhaabbatee salaata. Ka salaata daqiiqaa 5 dhufee dhaabbachuu hin dandeenye masgiida. Salaata ishaa'ii ka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, man salla ma'al jamaa'a, namni ishaa'ii gartee jama'aa wajjin salaate akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleeti kajuu, namni hoggaa taan dhufee ishaa'ii osoo masgiidni ollaa isaa jiru salaatuu hin dandeenye halkan guutuu dhufee salaata sunnaa dhaabbata jechuu. Kun ragaan isaa maali jennaan, shayxaanni hidhamuu isani. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, man salla albardayni dakhala aljanna je, namni qabbana lamaan salaate jannata seena je, subii fi ishaa'ii. Namni halkan ishaa subii ol ka'ee salaatuu hin dandeenye halkan tahajjuda guutuu, tahajjuda halkan walakkaa san ka'ee haga subitti ka'ee dhaabbata baatii Ramadaanaa, kuni shayxaanni irraa hidhamuudha jan. Duuba inni jahaffaadhaa, qasaa'isa baatii tanaa, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana baatii birarraa adda isii godhe, Rabbiin baatii tana keessatti cufa halkanii, halkan cufaahuu, warra silaa galmee isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duraan ibiddatti achi dabarte, warra ibiddaati je'amee, Rabbiin galgala hundaa'u guruppii takka gama warra jannataa achi isaan dabarsa jaan. San maali jennaan, ragaan keenya hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Maal je'e? Hadiisa Abi Sa'iid al-Khudri, hadiisa Sheekul Albaaniin sahiya godhe Sahihu Tarkiib keeysatti. Maal je'e? Inna lillahi tabaaraka wa ta'aala utaqaa'un fi kulli yawmin wa laylatin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cufa halkanii, halkan Ramadaanaa, cufa guyyaa Ramadaanaa guruppii takka, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra duraan ibiddaa ja'amee jiru Rabbiin gama warra jannataa achi dabarsa je, ya'ni fi Ramadaan. Wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watun mustajaaba. Ammallee wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adda isii godhe, cufa halkan Ramadaanaa, guyyaa Ramadaanaa, da'awaa takka, kadhaa takka yoo namni ka isii kadhate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa qeebala jee, irraa qeebaluutu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee? Udu'uunii astajib lakum, na kadhadhaadhaa an isiniifin uwwaadha. Maal jee? Wa idaa sa'alaka cibaadii annii fa innii qariib ujiibu da'wata addaa'i idaa da'aan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Yoo ati Rabbitti amante, Rabbii kee kadhatte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif owwaata jechuu. Saniif baatii Ramadaanaa keessa sa'aan akkaan du'aa'iin namarraa qeebalamtu baatii Ramadaanaa keessa jechuu. Saniifuu sanuu hoggaa sa'aa inni furaa deemu san, sa'aa inni furaa deemu san yoo inni Rabbii isaa kadhate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii isaa irraa qeebala, Rabbiin araarama isaaf godha jechuu. Ammallee khasaa'isa baatii Ramadaanaa, Rabbiin baatii tana wanni isii baatii biraatiin. Kopxii isii godhe, sababaa ati soomana kana soomanteen, sababaa ati soomana kana soomanteen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii tee ta amata guutuu ati daleyde Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra sii dabra, yoo ati gartee kabaa'ira irraa fagaatte, dilii gurguddoo irraa yoo ati fagaatte. Dilii gurguddoon, Nabiin sallallahu alaihi wasallam dilii gurguddoo hadiisa adda addaa keessatti himee jira. Sanirraa sabu'ul mubiiqaat jedhee dilii torba bakka takkatti lakkaawe. Sanirraa akka ashirku billaah, akka Rabbitti shirkii godhuu, Rabbi biraa waan biraa yaammachuu, akka gartee qabrii yaammachuu, sheekotii adda addaa, sheekotii dhumte ta duute yaammachuu, akkasuma ammallee sihirii godhuu, sihirii namatti deemtee sihirii godhuu, jaartiin jaarsa godhuu, ollaan olla godhuu, sihirii jechuu, sihirii godhuu, akkasuma ammallee intala Islaamaa takka zinaa goote jettee zinaan darbachuu, akkasuma gurbaa Muslimaa tokko zinaan darbachuu, akka farshoo dhuguu, akka cuquuqul waalideyni, haadha abbatti mataa jabaachuudha, akkasuma akka ammallee ribaa nyaachuu, akka zinaa dalaguu, waan akkanaa dilii gurguddoo tana malee dilii biraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa ati soomana soomanuutiin Rabbiin dilii ta'e siif araarama. Diliin gurguddoon akkanaa tuni, kabaa'ira kana, tawbaa Rabbii keetitti tawbachuu. Tawbaan maali? Rabbiin maallaqa naa kafali siin hin jiru, naaf dhaabbadhu siin hin jiru. Rabbiin Quraana keessatti maal jedha? Ud'uunii astajib lakum, na kadhadhaa, isiniifin qeebalaa. Yaa gabricha kiyya, jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ati dilii feete dalagi, dilii feete dalagi, yoo ati na kadhatte, yoo ati araarama narra barbaadde, ana laa ubaalii, jedha Rabbiin. Ani dantaa hin godhu, dilii ati daleyde san siifiin araarama jedha, waan ati na kadhatteen. Saniif Rabbiin yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a, yaa gabroottan kiyya, yaa warra badii dalaguudhaan lubbuu teeysan irratti wasanaa baatan, ani dilii hundaniin araaramaa, araarama na gaafadhaa, an isiniifin araaramaa, jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rahmata Rabbiirraa garaa hin muratinaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala soomana baatii biraatiin, baatii Ramadaan wanni inni khaasii godheen, baatii birarraa adda wanni inni godheen ta torbaffaa maali jenne? Sababa ati soomanuutiin dilii teessiif araaramuudha. Hadiisa Muslim gabaase keessatti Rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal je'e? الصلاة الخمسة والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Salaanni shanan ati salaattu, salaanni fi salaata jidduun, akkasuma jum'aa fi jum'aa jidduun, akkasuma Ramadaanaa fi Ramadaana jidduun, mukaffiraatun, kaffaartaa siif taati, dhiifama siif gooti dilii ati daleydu. Salaata takka hoggaa salaatte, diliin ati xixiqqoon ati jidduu tanatti daleydu, hoggaa ati salaata kaaniif wadda'attee salaattee, sababa ati salaata salaatuu saniin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhiifama sii godha. Akkasuma jum'aa kana hoggaa salaatte, dilii ati jum'aa dabartee fi jum'aa kana idduu jirtu, dilii xixiqqoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif irra dabra. Akkasuma Ramadaana hoggaa ati baatii Ramadaanaa tana soomante, Ramadaana dhufu hoggaa lafaa kaafte, dilii amata kana guutuu Rabbiin sababaa ati Ramadaana kana soomanteen siif irra dabra. Maal jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Idha ijtunibatil kabaa'ir, yoo ati kabaa'irarraa, dilii gurguddoo akka amma jenneesan yoo irraa fagaatte, dilii akka gartee uquuqul waalidayn, haadha abban mataa jabaachuu, shirkii godhuu, zinaa dalaguu, ribaa nyaachuu, sihrii godhuu, gartee jihaadarraa dheeysuu, waan akkanaa kanarraa yoo ati, maqaa namaa balleeysuu, waan akkanaa kanarraa yoo ati fagaatte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diliitee siif araarama. Isiin saddeettaffaadhaa, anna siyaamuhu, namni gartee baatii Ramadaan tana keessa baatii tana soomane, soomana guutuu soomane, baatii Shawwaal itti aanse akka nama amata guutuu soomanaan kan hin furre taa'eeti, jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal jee hadiisa Muslim keeysatti, hadiisa Abu Umaamaa: Man saama Ramadaana, namni baatii Ramadaan soomane, akkasuma thumma atba'ahu sittan min Shawwaal, guyyaa 6 ka Shawwaal irraa katti aanse, kaana ka siyaami dahri, akka nama amata soomaneeti soomanni isaaf qixxaawaa jee, akkasitti isaaf lakkaawama jee. Duuba baatiin tun tanaani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adda wanni isii godheeniin. Saylaffaan, khasaa'isu shahri Ramadaan, wanni Rabbiin baatii tana baatilee biraatiin adda isii godhe, namni baatii tana keessatti imaamaa wajjin salaate, taraawiiha jechuu, salaata galgalaa kana namni imaamaa wajjin salaate, hattaa yansarifa, hanga imaamni salaamtaa baafatutti ka jidduu muree hin deemne, ka witrii dhiisee hin deemne, imaamaa wajjiin eegalee ka imaamaa wajjiin fixe, akka nama gartee halkan guutuu dhaabbateeti isaaf lakkaawama jee nabiin. Ragaan keenya hadiisa ammallee Abii Dharri Al-Ghifaarii, hadiisa isaa ka gartee Albaaniin sahiiha godhe kitaaba isaa kitaaba taraawiha keessatti maal je'e? Man qaama ma'a al-imaami, namni imaamaa wajjiin dhaabbate salaata taraawiyaa, hattaa yansarifa, hanga imaamni fixatee gara galutti ka wajjiin salaata salaatee fixate, kutiba lahu ka qiyaami leyli, akka nama halkan guutuu dhaabbachaa bulee saniitu isaaf katabama jee. Halkan ati daqiiquma 30, daqiiqaa 40 imaamaa wajjiin salaattee, akka nama halkan guutuu salaataa buletti salaanni isaaf katabamaa jee. Duuba warra gartee san katabameef Rabbiin nu haa godhu. Warra taraawii tiifame, akkasuma tahajjuda irratti illee tiifamu Rabbiin nu haa godhu. Isiin kurnaffaadha maali jennaan, umraan baatii tana keessa ati gootu, baatii Ramadaanaa tana keessa umraan ati gootu, akka umraa baati gizee biraa gootuu miti, akka umraa nabii wajjiin sallallahu alaihi wasallam isaa wajjiin jiru gootetti lakkaawamti jechuu. Ammallee hoo umraan ati gootu baatii tana keessa akka nama rasuulaa wajjiin sallallahu alaihi wasallam hajjii godhetti siif qixxooyti jechuu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiitha Abdallah ibnu Abbaas radiyallahu anhu, nabiin sallallahu alaihi wasallam intala warra Ansaaraa takka gaafate. Maal jeen? Maa mana'aki an tuhajjii ma'anaa? Amata hajjii rasuulli sallallahu alaihi wasallam godhe san maaltu hajjii nu wajjiin godhuu si dhoorke jee gaafate rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Nama khayriiti intalti, nama khayrii barbaadu. Duuba hoggaa kana maal jetteen intalti? Lam yakun lanaa, yaa rasuula, nuuf hin taane, yaabbii lama qofaatu nuuf tahe. Duuba abbaan kiyya, gartee jaarsi isiitii fi mucaan isii takka fudhataniiti deeman, ammallee takka nuuf dhiisan, yaabbii tanarraa takka nuuf dhiisanii, takkittiin san tatti fayyadamnu asitti, saniif jecha waan biraa waan deemnuun hin qabnu. Maaliif jennaan, hajjii nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man istaxaa'a ilayhi sabiila, namni dandeeytii qabdan, dandeeytii deemuu, dandeeytii sinqii, dandeeytii waan hortee deemtu san takka gaafa san waan gaangee fi farda, gaala, waan kana jechuu, amma maallaqa ittiin deemtu ka xayyaara si korsiisee achitti si dandeehu jechuu. Duuba hoggaa kana nabiin maal je'een? Fa jaa'a Ramadaan fa'tamirii, hoggaa Ramadaanni dhufe umraa godhi jeen. Fa inna umrata fiih, umraan ati Ramadaana keessa daleydu je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam intala Ansaaraa tanaan, ta'dilu hajjatan, hajjitti qixxooytii jeen. Saniif jecha hajjii godhii jeen, umraa godhi jeen Ramadaana keessa. Saniif jecha umraan ati Ramadaana keessa gootu hajjiidhatti sii qixxooyti jechuu. Saniif umraa baatii biraa ati gootu umraan Ramadaana keessa ni caalti jechuu, akka nama hajjii godhetti siif qixxooyti jechuu. Saniif obboleeyyan islaamaa, baatii tana, baatiin tuni waa hedduun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adda isii godhe. Khaassii waan isii hedduudha jechuu waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii tana caalchise. Saniif obboleeyyan Islaamaa haga dandeenyutti baatii tana keeysatti kheyraata, dhikrii, namni Qur'aana beeku Qur'aana isaa heddummeeysee qara'uu, ka Qur'aana hin beeyne ka Faatihaa beeku Faatihaa irra deddeebi'uu, ka Faatihaa biraan suuraa sadeen Birabbinnaas, Birabbilfalaq, Suratul Ikhlaas, jara kana beeku jara kana haa irra deddeebi'u, jara kana haa irra deddeebi'u jechuu. Saniif kheyriin baatii tanaa halkanii fi guyyaan isii akka nu hin dabarre du'aa'itti akka jabaannu. Du'aa'iin baatii tana keeysaa akkuma Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam je'e da'wa kadhaatu jira baatii tana keeysatti ta nama hundaaf owwaatamtu. Khaassatan yeroo furtu san keeysatti du'aa'iin tee akka malee qeebalamti. Inshaa Allah torbaan fadlii sadarkaa isaa arra khasaa'isa isaa laallee sadarkaa Ramadaanni qabu maali ka ji'u. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله.